akkamittiin isin dhageechisiisa. Ani maalan jedheeni isheen maal naan jette sagalee kana nan waraabbate. Yoo barbaade immoo haadha kana dalagde qaaman nan agarsiisallee nan fidallee yoo barbaachisaa ta'etti. ስራ እንዴት ነው? ስራ ወላሂ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። እንዴት ነሽ? አልሐምዱሊላህ። እኔ ምንሽ እንትና ጀሚ ወይ ያ አመት ያሰራሁት ቪዛ የሱመያው ማለት ነው የቆራችው ልጅታ ይኸውልሽ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? ያኔ አው አውቃለሁ የኛ ጥፋት ነው ቀርታለች። አሁን ደግሞ ማምጣት ትፈልጋለች። ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ብሩ መልሽልኝ ብላ እየጠየቀችኝ ነው። ገብቶሻል? እና እሺ አንቺ ይሴ ወንሲፍ ረቢ ከግዱ ጅሩ ነጋ dabalataan immoo namni komantis barreessee mana banatee saasa'ee maqaa keetiinis fooloo guuttatee duniyaan duniyaadha irraa deemama akhiraatu immoo fuuldura kana jira. Eenyuun namaatu waan haasa'e waan barreesse hundatti gaafatamuuf deema. Kanaafuu waa tokko sitti hin dhagaamini warri xalaata islaamaa maaliif agarteedha islaamummaa qabattee maaf diinii siirratti jabaatte maa baratte warri jedhu kallattii qaqayyaree sitti dhufa ammas sanuma keessaa tokko ta'uu beekii jechuu barbaadeetanii baarakallahu fiiki obboleettii kiyya. Inshaallah. Sagaleen kiyya dhagaamaa jiraate. Dhagaamaa jiraayyee. Ittaafu funa fakkaata. Yoo dhufuu danda'an namni suni dhufuu danda'a. Sababbiin isaa ani eenyu silan ta'eefan osoo laayivii qabu manan takka hin deemne deemullee hin danda'u. Hin deemullee. Mee dhiirtii manarraa na fuudhee dhaqee achi na geessu nan ilaala. La'innahu osoo jalqaba kabajaan na haasaame kabajaan deebisa. Waan kabajaan na hin haasofneef jecha noo hin godhu akkasii. Kara dubbii kiyyaatti ittaafu funa fakkaata. Dhagaamaa jiramii sagaleen kiyya. Sagaleen kee sirriitti. Rabbiin nama haqaa na dubbisu na haa godhu. Jalqaba irratti haalumti wal barnoota obboleettii kiyya. Dandeetti ani ijoollee islaamummaatti dhufteeni barsiisaa turanii fi akkasumas immoo zuumii natsaa keessa barataa turanidha. Ijoolleen islaamummaatti dhufte baay'een isaanii ragaanaaf ba'uuni beekan isa kana jechuudha. San keessa micoon sun garee san keessatti na beekti ta'e miidiyaa irratti na beekti ta'e Allahu aalam kara miidiyaatiin na dubbiste gaafa nani biyya galu viidiyoo koo argite karam deemte jennaan ani gara Kaayiroo deeman jedheen biyya galeennaan jechuudha. Dubaatti deebitamoo eessa deemta jettee na gaafatte jennaan ani Kaayiroon deeman jedheen anis deemuun fedhaa naan jette ani informationii kanarraa hin beeku komantii banaliis ani informationii kanarraa wanti hin beeku tokko hin jiru. Viizaa san kan naaf dalagee naaf erge anaaf abbaa manaa kiyyadha. Kettis viizaan jalqaba irratti ollaa hin baha ka Kaayiroo jechuudha. Ollaa hin bahee ta'ee $25 as gaafa Masrii geesse irratti dhaatta. Viizaa ollaa hin bahee jechuudha. Micayyoon kuni isheen veerutiin turte yeroo sana. Veerutiin gaafa turtu gaafa dhuftu akkana naan jette. Ani haadha hin qabu bakka itti galu hin qabu naan jette. Hayyee bootaa siif goonaa dhufee si simadhaan jedheen. Gaafa dhufiitii isaa immoo lakki maatii kan koyyuu na simatanii naan jette deebitee dubbii jijjiirte. Amma dubbii gara birriittan isiniif deebi'a. Anis Kaayiroon deemuu barbaadennaan ani informationii kanarraa wanni hin beeku tokko iyyuu hin jiru hin jedheen. Hin qabu informationii hin jedheen. Dhugumaan Kaayiroo kanatti gaafan jalqaba dhufu informationii tokkos hin beeku. Kaayiroo nama fiduun dalagaati iyyaas miti. Asnan dhufee isheen illee dhufuun barbaadetti akka carraa ta'e namarraa nama argadhe gaafadheef akkuma nama kamiitoo jechuudha. Gaafadheef jennaan namni ani gaafadhee fi viizaa san baasellee lubbuun jira dhagahaa jirallee dhiyeeffatuullee ni danda'a. Nama viizaa san baase jechuudha. Yaa ta'uutiin malee namni baqataan biyya kana keessa jiraatu akaawuntii Itoophiyaa hin qabu. Isheen sababa kamiin birrii narra galchuu dandeette? Sababa isheen akaawuntii hin qabneef niitiin biyya kana birrii kana narra galchite. Sumayyaan jechuudha.
birrii kana narra galchinaan birriin kun immoo ni beekan processii warri Kaayiroodhaa doolaaratti jijjiiramee ka'e warra kanaaf kennamaaf. Haati birrii kana narraa fuute lakkii anarri sirraa hin fuune ittiinis hin dalagne naan hin jenne. Akka ragaattis fidachuun hin danda'a. Biyyuma kana keessa jirti waan ta'eef jechuudha. Tikkeettiin kun ni murameef guyyaan deemicha ishee ni beekame. Jidduu kana icciitiisa miidiyaa kanarratti hin baasu nama wayitii wal baratte. Nama wayitii wal baratu namni sun biyyoota faranjii keesseera. Akka isheen hin deemne dhoorge Kaayiroo. Hin dhufuu naan jette. Lakkii viizaan keessii bahee tikkeettiin keessii bahee hayyee asin taa'inii turistuma seenitiin bahin jedheen. Yoo dirree xiyyaaraa geessu viizaa online beesan $25 irratti dhaatte waan ta'eef jechuudha. Hin didde isallee jireenya kee keessa naa bahi naan jette. Nan kadhadhe na didde. Kazaan namitti viizaa kana baaste maaliin jedheeni ilaa sababa karaan xiqqoo sirrii hin taane fi micayyoon online irra jirtu naaf obsin jedheen. La'innahu micayyoon tu yoo tarii yaada jijjiirratte jedheen. Yaada jijjiirrattee nan dhufa jettee jedheen. Maaliif namitti kanatti kenne hin deebistu kabirri isheenis ittiin dalagdeetiin hin jirti. Ragaa waan kanaa qabdaa eenan qabaane. Maaliif bara 2024 waan bilbila kiyya keessa jiru qabaachuu baachuun danda'a. Innahu silkiin kun haareedha. Laakiin dammoo isheen dubbii kana kaasnan ragaan ani haadhuma viizaa kana baastirraa sagaleen waraabbadhe ni jira. Ragaa kanallee isiniif dhiyeessuun hin danda'a. Nafaana dhaggeeffadhaa. Yoomoo haadha dhimma kanaallee qaama dhiyeessitan dhiyeessuun hin danda'a. An bakka kanatti akaawuntii kiyyarra galuu qofa nan amana. Itti kennuu nan amana. Namittiinis badii hin qabdu nan amana. Kabadii qabu kadidee hafe isheedha. Hayyee akka gaafititti bara 2024 barreeffama isheen Sumayyaa birrii keenaa deebisi. Erga viizaan kuni bahuu didee erga ani hafuu didee ani dhufuu didee birrii kana naa deebisi ka jettu ni qabdi. Fakkeenya leencoon birrii amana kenneera miti viizaan isaa dhufuuf dide. Sa'aatii kanatti jechuudha. Erga viizaan kee dhufuu dide hojjetamuu baate hayyee birrii sana as kennii jedhee naaf barreessuu qaba. Birrii sana ani nyaadhee dide taanan jechuudha. Yeroo sanatti birrii isheen na gaafatte ni jira. Amma dheengedda kara keessanii hanga isheen biyya turtu wantoota gargaaruu qabuun gargaaree akka riyaatti itti dhiyaadhee cinaa dhaabbachaa bahee biyya namaa deemnani viizaaf tikkeettii sanni qabdanaan jettee na gaafatte. Akka nama biyya keessa jiruutti itti na gaafatte yoo na gaafattu. Lakkii ana bira hin jiru hin jedheen. La'innahu silkiin kun haaraadha. Yoo si bira jiraate haraa sheer naa godhin jedheen. Hin jiruuree naan jette qulqulleeffatte ammee haasa'umaan jechuudha. Hin qabu hin jedheen. Kanuma viidiyoo miidiyaa irratti baatee hojjetteen arge. Tokko. Lammaffaa irratti dammoo akka naannoo ijoollee naannoo wajjin dhalataniititti gurmaahaniin. Akka sanittis yoo deemame ta'ee ani nama akkasitti deemu miti nama tokko gaafa wal baradhu islaamummaa malee gandummaadhaan waliin baradhu. Akka gandaatittis gandan irraa dhaladheen qaba. Ganda kabajaa qaba. Ganda si yoo sun taane isiniidhaan nama waamirraa hin dhaladhe. Garuu an akkas miti. Nama gandaamtiin tala islaamati. Laakiin akka wal beekumsaatiin gurmaanii yoo kana dalaganiin ta'ee ani moo ragaan itti qabu. Nama viizaa kana dalagellee maaf irraan dubbanne ragaa qabu. Isheenaaf dhiyeessi maaliif hin jenne takka. Lammaffaa irratti yeroo sana ofii ishiitii hin dinne ta'ee ani yoonan ishee ka dhoorgadhu ta'ee sagalee guyyaa wajjin kan taa'ee jira. Kaasheen ragaa hundaan qabattee erti mitiire sagalee yookaan barreeffamni guyyaa itti barraa'ee jira bara itti barraa'ee jira. Isa sana maaliif hin baasu? Kinoo guyyaa akkanaatu akkana jedheen jedhee baasuu dandeetti jechuudha. Amma sababbiin isheen baateetiiniini waan waggaa lamaa amma maqaa kee balleessituuf maalidha? Kun akka gaafititti osoo jiraatte naaf haa deebistuudha. Ittaansuudhaan dammoo namitti viizaa kana dalagde kinoo sagaleen ishee isinin dhageechisiisa. Yoo qaamanis nama kana dhiyeesseettan an dhiyeessuun hin danda'a. Laakiin gara keessatiinis ustaazonni gaafatanii maali jettutti garee irratti ustaazni walitti nu hidheera? Walitti nu hidheera ustaazan wali. Guruuppii seenuu didde. Hayyee waan kana kakuudhaan haa xumuramu ni kakattaa kakachuu didde. Kana Sumayyaan sittin ergine ni kakattaa innan kakachuu didde. Kazaan ustaaza maal jette ennaan laa mucayyoo yaada jijjiirteerti diddeerti naan jedhe. Dura ofii ishee nan kakadha itti. Guruuppii walitti nu hidhame gizee sagantaa kennaa. Dhuftee seenuu didde guruuppii san dhuunfan irratti bilbilee ustaazni kaasuu didde. Erga san irraa kaastee moo kara galgalaarra kakachuun barbaadu itti. Namni tokko erga haqa qabaatee waan maqaa rabbiitiin kakachuu ka caalu hin jiru. Ni kakatti turte jechuudha.
Ittaan sudhaan dammoo kakachuu bichaa osoo hin taane yeroo san bara 2024 hanga bara 2025 ji'a shanaffaa waan akkasiitti waa'ee birrii kanarra naa barreessite ni jirti. Hatta guruupii keessatti abbaan manaa ishee nikaa godhate ishee dhiisnani akka araaratitti manguddoo waammattee manguddoota sanirratti maal jettee himattee aniin kuni waa'ee birrii dubbatti ilaal. Waa'ee birrii gaafa dubbattu kanan ani waa'ee birrii dubbadhe naan jette gara keessatiin namichi na haa gargaaruuf malee waan biraatiif miti homaan jedhinii naan jette naan. Gargaarsa namaa yoo ka barbaaddu ta'e Sumayyaatti asbabdeetii miti. Barreeffamni isheedhaan jira. Dhiyeenya kana waan ta'eef inni kun barreeffama dhiyeenya kanaa nan qaba. Namichi na haa gargaaruuf anidha waa'ee birrii dubbadhe malee sittumaan dhagaamin naan jette jira. Barreeffamni ishees na agarsiisuu hin danda'a jechuudha. Itti aansuudhaan sagalee namittiitiin isin dhageechisiisa. Ani maalan jedheeni isheen maal naan jette sagalee kana nan waraabbate. Yoo barbaade immoo haadha kana dalagde qaaman nan agarsiisallee nan fidallee yoo barbaachisaa ta'etti. ስራ እንዴት ነው? ስራ ወላሂ አልহামዱሊላህ ረቢል ዓለሚን እንዴት ነሽ? አልহামዱሊላህ እኔ ምንሽ እንትና ጀሚ ወይ ያ አመት ያሰራሁት ቪዛ የሱመያው ማለት ነው የቆራችው ልጅታ ይኸውልሽ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? ያኔ አው አውቃለሁ የኛ ጥፋት ነው ቀርታለች። አሁን ደግሞ ማምጣት ትፈልጋለች ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ብሩ መልሽልኝ ብላ እየጠየቀችኝ ነው። ገብቶሻል? እና እሺ አንቺ የምታግዥኝ ነገር ካለ ማምጣት የምትችል ከሆነ ወይስ ደግሞ ብሩ መመለስ የሚቻል ከሆነ እስኪ ንገሪኝ። ነግሬሻለሁ እኮ ሱመያ፣ ይኸውልሽ ብሩ መመለስ እንደማይችል ነግሬሻለሁ። ይሄ በቃ ትኬት የተቆረጠ ትኬት የቆረጥኩበት ቪዛ የገዛሁበትም ዝም ብሎ አይደለም። ብዙ ጊዜ ነግሬሻለሁ። ቪዛውም ተበላሸ፣ ትኬቱም ተቃጠለ። ከምን አምጥቼ ነው ልመልስልሽ የምችለው? እንዴት አስበሽ ነው አንቺ ስለራስሽ? ያ የተቃጠለ ከየት አምጥቼ ነው? ከጊዜ አውጥቼ ነው የምከፍልሽ? እንዴት አድርጌ ነው? ምን ማለት ነው? እንደዛ ለመንኳችሁ፣ ነገርኳችሁ። እኔ ምንድነው ችግሬ? እኔ ጋር ምንም አይነት ችግር የለም፣ ምንም አይነት ጥፋት የለም። የራሳችሁ ነው። እንዴ ልጅቷ እንዲህ ያለች ብለህ ሀሳቧን እንደቀየረች ነገርሽ። ከዛ ውጪ ምን ላደርግ እችላለሁ? አሁን ስለዚህ ይቅርታ፣ እኔ ድጋሜ ስለዚህ ብር እንዳታነሽብኝ። አይ የምትይ ከሆነ ግን ሌላ ነገር እንዳንተላለፍ ይበቃል። እዚህ ጋር ብናቆም ነው የሚሻለው። እንደዛ እንትና ጀሚላ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? አሁን ከኔ ጋር የላክሽልኝ ሁሉም ነገር ጠፋ። ገብተሻል? ስልኩ አዲስ ነው፣ እሱ ችግር የለውም። ላኪን ያኔ ልጅቷ ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ይህን ብር አውጥቻለሁ ምን ላድርግ አለችኝ። ያኔ ውሳኔ የቀራችሁ የኔም ጥፋት ነው። ቢያንስ የሚታግዥኝ ነገር ካለ ነው። ያኔ እኔ ምን አግዝሽ እችላለሁ? እኔ ምንም አደርገው ነገር አለ? እኔ ምንም ነገርኩሽ እኮ። አሁንም ደጋግሜ ወሬ መደጋገም እንዳይሆን ነገርኩሽ። በደንብ አድርጌ ነግሬሻለሁ። መጀመሪያውኑ በኋላ ላይ እንደዚህ አይነት ችግር እንዳይፈጠር ነግሬሻለሁ። ከኔ ቢሆን ችግሩ አዎ ከፍታለሁ፣ ከፍል ነበር። ችግሩ የእናንተ ነው። ራሳችሁ ናችሁ ያበላሻችሁት። እኔ ትኬቱንም ቪዛውንም አቅርቤ ራሳችሁ ናችሁ ያበላሻችሁት እኮ እኔ አይደለሁም። እና ታዲያ እንደሚበላሽ እሷም ታውቃለች፣ አንቺም ታውቂያለሽ። በስነ ስርዓት አሰራሩ። እና ታዲያ ምን ልረዳሽ እችላለሁ? ምን አይነት እርዳታ ነው የምረዳሽ እኔ? እና ዋንጅሮ isa kanadha anamitti irraa jechuudha. Sagalee kana immoo ergashiin dubbii kaasteen irraa waraabbadhe sagalee haariyaati malee ka duraanitii miti. Akka isheen nama dhufuu barbaaduttan sagalee kana irraa waraabbadhe. Yoo kana irratti dhuftee gaafii qabaataniif isin gaafii qabaattan itti fufaa gara seera qabeessan. Komantii hin cufinaa please. Sumayyaa. Naam. Intalli tun gaafa birri si kennitu qarshii meeqa si kennite? Wanni fiizaaf tikeetaa irraa si biratti hafee jira? Lakki waa tokko hin jiru. Wanni takkanaaf. Ani bakka kanatti jidduu kanatti beektaa? Haala seera baqataa biyya kanaa ni beektaa? Baqataan akkaawuntii biyyaa hin qabu, moobaayil baankingii hin fayyadamu. Wanti ani jidduu kanatti birrii achii bichaa herreeggattee hangana taa'ettee namatti hin herreeyde na himte doolaaratti jijjiirame qofaadha. Namitti walumaan jijjiirre doolaaratti Somaaliirraa. Biyya kanatti immoo baankii dhaqxee doolaaran bitattu risiitiin hin jiru. Haala kana uummata baqataa beeka malee uummanni biyya biraa beekuu hin danda'u.
yaa kanaafuu wanni birri isii irraa sibiratti hafe saantimni takkallee hin jiru ka fiizaa fi tikeetaan muramuun ala. Of course. Kanaafuu fiizaa fi tikeeta ati isitu naa godhi akka nama takka gargaarsa si gaafattee nama beetutti fiddee namitti sanitti birri ofirraa kennite bootee kanatti onni maqaan kee ka'uu qabu hin jiru. Warroonni ammoo wanni shirri kun beektaa shira micaa Master Sharafuddin wal qabata. Waan biraatiin sirratti oofaa jiran beektaa isaan. Ofii isaaniitiyyuu nama birrii namaarra jiru amma isinitti ol galchuu danda'an. Jecha tireef jette keessatti wannan taasifamee jira. Namoota isaan bira jiran keessaayyuu nama birrii irra jiru nama kunoo keessaan natti bu'antu jira. Amma yoo barbaadde ol galchitanii gaafachuu dandeettan. Intalli sun intala aggaarooti. Isii sanii irraayyuu mee birrii maan fuudhinaafi dhugama haqa namaa barbaaddani. Nama hayni namaa irra hin jirre haga maqaa xureessitanii. Isin mataan keessanuu birrii isinirra jira. Birrii nama sanniinii maan kafal. Dhugama seenuu barbaadde gize masan ani hin fedhu hin deemu akkana naa godhi naa deebisi kana keessa seenti. Wantichi amma 2024 kanu keessa jirru 2026 waggaa lama turanii wanni waan waggaa lamaa kaasanii nama gaafatan hin jirallee jedheen beeku nama sammuu qabuuf nama akka horii marga dheeduuf ammoo gaafatuu danda'asu. Warra akka horii marga dheedu si gaafatuu danda'a deebee garuu nama sammuu qabuuf waggaa lama waan ture namni akkamitti deebee nama gaafata. Sanuu tikeetaa fi fiizaa akkamitti nama gaafattan deebitanii. Namoota ilaalchuudhaatti garuu waan kana hawaalaan namna kanneen namarraa fuudhe isinitti yoo fakkaatedha. Kana miti. Inna akka faaraa waan ammaatti dubbatama waayee zeddoo. Bar wanti jarri sirratti dubbataran ko waan biraati ani yoo amma argee bikko laayivii gizeen